Mootummaan Ameerikaadhaa Izraa'eliin xayyaaronni keenya kalolaa akkuma garteena duba gartan kanatti airportii teessan ta'an Ben Gurion jaaniin ilaa hanqa amata kana dhumarratti akka achi taa'u nuuf beeka jaanii gaafataniitti jiran. Itti aansuudhaan pirezidantiin Ameerikaadhaa edda galgala haleellaa duraan arraan tana Iiraan irratti goona jennee itti qophooyne san kaniin gartee torbaan dabrerraa egalee isinii himaa ture akka gartee haleellaa tana dhiifnu murteessineeti jirraa yoo xiqqaattee guyyaa 3 as deemu kanaafi je'eeti dubbatee jira. Eenyufaa akka isa gaafates nu himeeti jira irraa haasa'uudhaaf teenya. Mootummaan United Arab Emirates guyyaarraan tanaa duroonnan garagaraa kan nuti hin beeyne karaa biyya teenyaa dhufaati jira akkasumas sanitti duroonnan san hundaa'u gabbuufneeti jirra jaanii eessarraa akka dhufu jiruu fi waan gartee isaan dubbatanis wal cinaa laalleeti madaallaan isiniin jaa. Akkasumas sanitti gaa pirezidantiin biyya Raashaadhaa Vladimir Putin guyyaa kaleedhaa odoo imala isaa karaa Chaayinaadhaa hin godhin duratti ibsa ajaa'ibaa tokko karaa viidiyootiin gadhiiseeti jira. Ibsa sanirratti waan inni jedhee fi akkasumas sanitti arraan tana biyya Chaayinaadhaa dhaqee Beejingitti gaa simannaa addaa godhaniifiti jiranii inumaatu gartee mariin inni achi karaa Beejingii dhufeeftuni akka state visititti gartee akkuma Trumpiif godhan torbaan dabretti simachaa jiranii garuummoo tasaatuni irra adda waan itti adda taateefis isiniifin himuu ta'a. Gara kaaniin waraanni Iiraan deebii ajaa'ibaa mootummaa Ameerikaatiif godhaniiti jiran. Keessaafuu pirezidantii Ameerikaadhaa ilaalchisee ifii isaatiif deedlaayinii takkaa'u gartee murtii takka ifiif dabarsee akkasumasan nu sodaachisee ifii isaatiif ammaasis dhiise je'ee if duuba deebi'ee dubbachuun isaa tuni. Inumaatu nu gartee warra sodaataa warra gartee inni dhiibbaa irra godhee akka fedhetti olii gad oofu itti fakkaatte jechuudhaan deebii deebisanii jiran kana qofallee odoon taane waan biraatis hedduudha keessa dubbatan sanirraayis waan haasawnuutu jira. Akkasumas sanitti pirezidantiin biyya Iiraanis gara isaatiin deebii adda addaa godheeti jira keessaafuu waan marii ammaan tana deemaa jirtu kanarratti. Guutumaa guututtuu oduulee hedduudhaan isinii qaba breaking newsinis keessa jirti. Egaa dhiyaadhaa isiniin jenna harka keessaniin taap godhaa koppiliin godhaadhaa sheer waliif godha. Let's see dura dursoo eessarraa eegalame dura dursoo Israa'el irraa eegallu. Dhiheenya kana guyyaa lameen dabre kana keessatti mootummaan Ameerikaadhaa xayyaarota isaanii kan gartee lolaa C-17 gurguddaa kanaa fi akkasumasan xayyaarota Gaazaa deemu karaa Israa'el irraa karaa Yuuroppiidhaa akka olii gad oofaa jiran isinii himeetiin ture. Yeroo hedduu hogguu mootummaan Ameerikaadhaa xayyaarota isaanii akkanatti oofan akkuma gartee quba qabdanitti nuti paatarnii jala deemna. Nuti kottee jala deemna. So kottee isaanii hogguu laallu amma duratti yeroo lola godhuudhaaf deemanii akkanatti xayyaarota kana asirraa kaasanii jeetiin isin himaa ture. Warreen oduu san yaadatan mana keessa yoo jiraattan mallattoo naa godha. Mee barreessaa dhageenya jirraa hogguu kana jettu hogguu jettanii gartee dhageessan jechuu. Mootummaan Ameerikaadhaa hogguu gartee kanatti xayyaarota lolaa fi warreen gartee Gaazaa fi kana hundaa'u naannoo Middle East irraa karaa Yuuroppiidhaa hogguu oofan itti aansuun lolaaf deemanii jeetitiin isin himaa ture. Akkasiimi ni yaadattan. Dubagaa guyyaa lameen dabre kana xayyaarota hedduudha dabarsaa turan karaa Yuuroppiidhaa jechuu. Akkasumas sanitti lolaaf akka qophaawaa jiranis itti hidee isin himeetiin jira. Mootummaan Ameerikaadhaa arraan tana akka jetteetti
haleellaan sila arraantana ture guyyaa arraantanaa kana jechuu kan Iiraan gartee haleeluudhaaf deeman. Garuu galgala pirezidaantiin Ameerikaadhaa haleellaa tanarraa dhaabbannee jirra jeetii dubbatee ture boodarra gartee itti dhufeetiin isiniif ibsuu ta'a waan achi keessa jirtu. Garuu xayyaaronni lolaa hedduudhaatu gartee Ben Gurion airportii biyya Israa'el keessa jira. Xayyaarota kan hafe immoo kan silaa opereeshinii gartee gaggeessuudhaaf deeman kanatti itti gargaaran jechuudha. Opereeshiniin kuni Israa'el irraa akkasumas Joordan irraa kan gaggeeffamu akka isaan odeessaa jiranitti kan ammoo xayyaarota kanaanii gartee gargaaruudhaaf ta'anii tanaafuu lolli kuni yeroo gabaabduu keessatti ammallee waan ka'uu danda'uuf jecha nuti ilaa hanqa amata kana dhumarratti xayyaaronni hangi gartee ammaan tana Israa'el jiru achumatti nu hafuu jettee mootummaan Ameerikaadhaa ibsiteeti jirti. Namni hedduun lolli kuni inumaatu gartee yoo marsaa tana keessatti ka'u taate lola miilaa akkasumas lola gartee kan duraanii kan samiidhaa tiija'aniiti odeessaa jiranii isiniin jechuudhaaf. Kanuma ilaalchisee mootummaan Israa'el garasiitiinis ibsa garagaraa baasaati jirti. Ibsi isaanii kuni gabaabinatti nuti lolaaf qophoofnee jirra jechuu bira dabranii yeroo akkam sa'a akkamitti lola kana eegaluu qabnaa jaaniiti odeessaa jiran. Akkuma na duuba gartan kanatti kaabineen warra Israa'el sa'aan ammaan tana isinitti haasa'uu kana mariirra jiran. Yoo laaltan oduun tuni sa'a 12:49 gartee poostii godhan. Akkas jechuun anumaa gartee laayivirra ol ba'uu deemu jechuudha. Gabaabinatti yeroo tana kaabinee warra Israa'el lola kanaaf qophaa'uu irratti gartee marii gaggeessaa jiran jechuudha. Prime Ministertichaa fi akkasumas warri waraanaatis warri itti gaafatamoota garagaraa qaban hundinuu. Lolli kuni yeroo gabaabduu keessatti ni ka'aa jaaniiti gartee ammallee irraa odeessaa jiran. Pirezidaantiin Ameerikaadhaa guyya 3 haadhaa dhaabni haajuu malee qophiin gartee kunoo warri Israa'el godhaa jiran gabaabinatti yoo xiqqaatte inumaatu isaan akka jechaa jiranitti sa'a 24 keessatti lola deebuun ooluu jechaa jiran. Pirezidaantiin Ameerikaadhaa guyyaarraan tanaa yeroo dubbatu takka guyya tokko takka ammoo ilaa guyya 3 keessatti lola deebuun ooluu takka ammoo guyyaa Khamisaatii fi jimmata na eeggadha jeeti haasawaa ture isiniin jechuudhaaf. Okay? Tana akkasitti quba qabaadhaadha. Oduun takka ammoo breaking news taniin isiniimu silaa gartee miidiyaaleen biraa isiniinimu guyyaa arraan tanaa waraanni Israa'el yoo xiqqaate nama 12 haga'u Gaazaa keessatti barbadaawaniiti jiran namni 7 madaaweeti jira. Jarreen kuni isaanii gartee Gaazaa keessa taankiidhaan deemaa jiru warreen H groupiidha taankii isaanii dhawanii nama dila kana bikka takkatti fixanii jiran. Akkasumas sanitti warreen cinaa jiranis madeessaniiti jiran. Yeroo ammaan tana oduun tuni taatee jirti garuu viidiyooleedhaa fi footoon amma dura gabba'aa hin jiru. Oduun tuni gartee olii gad deemaa jirti isiniin jechuudhaaf. Gara kaaniin waraanni Israa'el fi akkasumas warreen Libanaan keessatti lola akka gaggeessaa jiran irra deddeebi'ee isinii himaatiin ture. Akkasumas sanitti inumaatu gartee miidiyaaleen garagaraa akka irraa barreessaa jiranitti waraanni Israa'el Libanaan keessatti akkamitti ammallee lafa qabachuu dadhabee takkaa'u waraana H groupiidha. H groupii tan Libanaan keessa jirtana akkamitti if duuba deebisanii naannoo silaa gartee isaan buffer zoonii jaaniin akkami godhachuu dadhabanii jaaniiti odeessaa jiran. Sanirraas gartee miidiyaaleen akkuma quba qabdanitti gabaasaati jiranii inumaatu ammaan tana wanni gartee breaking newsiidha tan ja'anii odeessaa jiran. Libanaan keessa qofa odoon taane duraan warri Israa'el Libanaan keessa fudhataniiti naannoo buffer zoonii kana bal'ifachuu barbaadan. Amma immoo oduun tuni akka isaan hin barne akka isaan hin feenetti itti garagalteeti warreen kaaba Israa'el jiru ummanni jiraachuu dadhabanii jiranii. Inumaatu warra kaaba Israa'el jiru kana
achirraa kaasuu qabnaa jedhaniiti mootummaan isaanii haasawaa jiranii jechaa jiran. Akkana jechuun waan isaan barbaadanirraa opposite effectidhaatu irra dhufe jechuu. Kana keessatti gaa warreen H groupiidha. Inumaa gartee warra Libanaan keessa jiru kana akka malee barbadeessuudhaan haleeluudhaan akka waraanni isaanii hin qubanne godhanii haleellaan isaanii tuni Israel keessa seentee bikka adda addaa haleelaa jiranii. Okay? Tana gartee cinaa takka amma durallee isin himaatiin ture akkaataa duroonan isaanii kaampiilee waraanaa tan Israel keessa jirtu haleelaa jiranii fi bikka gartee waraanni irraa gaggeeffamaa jiru takka gartee command centerii akka haleelaa jiran isin himaatiin ture isiniin jechuudhaa fi okay. Durso waraanni takkaa'uu karaa gartee security itti gaafataman ol'aanaa security paarlaamaa biyya Iiraan akka gartee barruu tana akkaawuntii isaa gubbaarratti barreessetti gabaabinatti wanni inni jechaa jiru mootummaan feeteewu nu kana gartee afaan nu sodaachisuu hin dandeessu nuti ummata yeruma hundaa'u hujiidhaan akkasuma sanitti addunyaa tanarratti gartee biyyootan biraatis biyyootan kabajaadhaan afaan nagayaatiin haasoo wajjin hojjechuu danda'u tokko mootummaan akka Ameerikaadhaa keessaafuu Trump maqaa dha'uudhaan wanni inni gartee akkaawuntii isaarratti barreessaa jiru jechoota gartee nu kana sodaachisuu odoo hin taane akkaataa inni diplomaasii mataa isaa itti oofee yeroo dabarte hunda dhiibbaa irra godhuudhaan mootummaa biraa waan fedhe irraa fudhachuu danda'u takka. Nu bira immoo wanni akkasiisan hin jirtu jijjiirama fiduu barbaade jijjiiramni nu bira dhufuu danda'u karaa waraanaa qofaanii maaliif if duuba deebi'aa je'eeti gartee karaa kanaan yaada kana barreessee jira. Yaanni isaa kuni isa qofallee odoo hin taane inumaatu gartee gareeleen biraatis yaada akkanaa kana gartee walitti barreessaati jiran. Keessaafu akkaataa gartee wanti itti barreessaa turetti Muhammad Jaalabaaf akkaataa inni itti barreessaa turetti jechoota gartee inni jechaa jiruu fi jechoota inni jechaa jiruu fi jechi pirezidantiin Iiraan waliin barreessaa jiran waan gartee wal fakkaataadha. Kana keessatti pirezidantiin Ameerikaadhaa ifii isaatiif qalama diimaa gartee sararaa diimaa lafarra godheeti sararaa diimaa san hogguu gartee warri Iiraan tuquu didan ifii isaatiif sararaa diimaa san if duuba deebisaa jira. Akkana jechuun yoo barbaadan gabaabinatti maaliif gartee nu sodaachisuu dhiisanii waraanuma isaaniitiin dhufanii jijjiirama barbaadu kana hin geessine. Ammaasis waraanni Iiraan takkaa'uu biitti Iiraan sodaadhaas odoo hin taane tuffiidhaas odoo hin taane nama gartee kabajaadhaan walitti haasa'u. Nama takkaa'u gartee diploomaasii eegee diplomaasiidhaan haasa'u takka kabajaanii wajjin marii godhuu dandeenya. Nama gartee akkasitti marii san gadi hin geessine taate immoo tuffiidhaan warra haasa'uu fi sodaachisaadhaan warra haasa'u takkalleefuu gadi hin jennu yaada jiru barreesseeti jira jechuudha. Okay? Dubagaa eega gartee kana dubbanne booda wanni gartee ammaan tana jabduun takkataniin sila isin garsiisuu barbaadu biyya Iiraan keessatti yeroo ammaan tana gartee lolli kun deemaa jiru takka lolli kun amma dhaabbatee bireekirra jiru kana keessa guyyaa kaleedhaa waan ajaa'ibaa takka hojjechaa jiranii akkuma gartee na duuba gartan kana waraanoota isaanii warreen sadarkaa adda addaa irratti hojjechaa jiran kan shamarranis kan dhiiraatiis warreen teknikaalii warreen maashinoota gaggeessu warreen dhugumatti gartee misaayiloota dhawaa jiru kana hundaa'u kan hin fuudhin fuusisaati jiran. Guyyaa kaleedhaa yoo xiqqaatte toora nama 300 oliititu magaaluma Teheraan keessatti wal fuudhee jaaniiti gaa akkuma na duuba gartan kanatti gartee namayyuu dandeettii isaaniitii wajjin makiinaan isaanii gartee tan meeshaa waraanaa gubbaarraa qabdu akkasitti gartee tartiiba galaniiti gartee aruuza kana galfachaa jiranii jechuu. Egaa irreedduun keessa yoo agartan hin beeku miidiyaaleen adda addaa gartee garsiisaati jiranii. Let's see photo biraatiillee gartee isiniin garsiisa.
waanuma ajaa'ibaati wanni gartee jarri kuni godhaa jiru. Akkuma gartee ilaaltanitti gurbaan kuni gartee gaanara makiinaa gubbaarra taa'ee gartee gaanii isaatis gartee harkaan qabatee jaartiin ta'e inni fuudhees achi ta'eesi namni kun hundinuu gartee akkanatti isaan kanaaf magaalaa hunda keessa gabbaanii gartee dinqisiifachaa jiranii. Let's see, I think photoleen okay laala kanatti gartee stage hunda qopheessanii warreen gaa fuudhe hundinuu akkasitti tartiiba kana hunda deemaa jiran jechuudha. Gabaabinatti gaa namni gartee ummanni biyya isaa jaalatu takkaa'u gartee mootummaan biyya siidaa jaalattu akkanatti kunoo waraana isaaniitis cinaa dhaabbatanii kan hin fuudhinis fuusisanii kan gartee dhugatti biyya isaaniitiif jecha lubbuu isaanii kannaa jiran kana cinaa dhaabbatanii jechuudha. Namni gartee biyya jaalatu akkanatti qooda waraanaa galchaa jechuudha. Kanallee gartee quba qabaaddaadha isiniin jechuudhaaf. Dubagaa guyyaa irraan tanaa waraanni biyya United Arab Emirates gara isaaniitiin ibsa duuba gartan kana baasaniiti jiran. Akka ibsa isaaniitti guyyaa arraan tanaa keessatti akka gartee guyyaa lameen kana keessatti sa'a 48 jechuu isaaniiti. Sa'a 48 kana keessatti yoo xiqqaatte droona 6 buufnee jirraa jedhaniiti odeessaa jiran. Ammallee irra deebi'anii droonnan kun kan karaa dhihaatirraa dhufe. Droonnan kun biyya Iraaq irraa dhufe akkasitti biyya teenya keessaa infrastructureota bikka gaazaatii fi bikka bishaanii haleeluudhaaf isaa deemu dhoowinee gabbuufnee jaaniiti gaa akkanatti barruu tana dhiheessaa jiran. Akkuma gartee yaadatanitti gareeleen warra Iraaq keessa jirtu tan gartee lola Iraan irratti gaggeeffamaa jiru tana Iraan deeggaraa jiran United Arab Emirates tanas akka diinaatti waan laalaa jiraniif jecha isiidhaas yeroo adda addaa akkanatti droona itti erguu jiraachuu isaanii guyyaa inumaatu gartee jidduu lolaatii fi torbaan dabre kanallee irraa haasofnee turree isiniin jechuudhaaf. Dubagaa reefuun tana dubbii himaan takkaa'u gartee ministeera haajaa alaa biyya Qatar haasa'u godhaati ture. Akkaataa gartee inni ammaan tana rakkoo naannoo san keessa jirturraa diplomaasiin garam akka deemaa jirtu ammaasis lolli kuni ni dhaabbatamoo daranuutu itti fufa yaada juurratti waan hormuzillee ilaalchisee waa heddurraa haasawaa ture. Gabaabinatti nuti warri Qatar akkasuma sanitti warreen gartee naannoo jiddugaleessa bahaa kana keessa jiru gara keenyaan lola hin barbaannu. Lolli kuni namayyuufuu jijjiirama hin fidu. Ammaasis keessaafuu yeroo ammaan tana biyyoottan hedduun rakkoo keessa jiranii tana gartee akkaataa barbaachisaa ta'etti yoo dandeenye karaa diplomaasiitiin keessa akkaataa gartee biitti Paakistaan faan lola kana dhaaburratti hojjechaa jirtu ilaalchisee nuti waan dandeenyu ni deeggarraa. Akkasuma sanitti namayyuu yoo cinaa dhaabbatanii akka lolli kuni hin kaane godhan takkaa'u waan danda'an qooda isaanii yoo dhiyeessan irra wayya. Guyyaa kaleedhaa waan ajaa'ibaa takka seenaa akka malee nama gaddisiisutu magaalaa San Diego California keessatti gaggeeffame. Akkuma gartee na duuba gartan kana gurbaan kuni nama security masgiida eegaa ture. Eegaa achitti namni ijoolleen lama tan gartee ummata islaamaa kan masgiida sanitti ijoollee barsiifachaa jiruu fi warra masgiida san keessa jiru fixuudhaaf dhufan. Inni kuni lubbuu isaa ifkannee lubbuu nama hedduudhaatiif ijoollee xixiqqoodhaa mana isaan masgiidatti qara'uu turan san dhaqee hunda isaanii gartee akka ruumii cuccufatan godhee ifii isaatiif namticha san dura dhaabbatee gartee akkasitti innilleen lubbuu isaa dhabee jarreen
akkasitti gaa warreen biraatis ajjeesuudha dhufan sanis lachuutu lubbuu isaanii dhabanii namni lama kabiraatillee bikka sanitti lubbuu isaanii dhabanii wanni gartee haalaan nama gaddisiisu keessaa dhugatti namni sadii kan silaa du'uu hin qabne akkasitti du'aniiti turanii. Seenaan tuni Ameerikaa guutuu odoon taane addunyaa guutuu akka malee gaddisiisaati jirti. Namni kuni ammaan tana akka gartee gootaatti ol qabameeti namayyuu gartee isa kanallee maqaa isaan gahu haalaan isa faarsaa jira warreen amantii Islaamaatis Kiristiyaanas warri biraatilleen akka malee gartee isa kana faarsaa jiranii. Maaliif namtichi kuni gartee seenaa ajaa'ibaa keessatti torbaan lama dura barruu takka Facebook irratti maxxanseetu ture. Akka gartee barruu isaa san maxxanseetti dhugaa gartee waan jirtu hunda isiniif finnaani beeytanii barruu tana gartee isaatu akkaawunti isaa irratti barreesse. Maqaan isaatillee gartee Amiin Abdullaahiti. Amiin Abdullah jaama rabbi ramataa haa godhuufi. Dhugatti gartee namni successful ta'uun maali ji'eeti gartee barreesse. Namni gartee successful ta'uu akkaataan ani successii itti ilaaluu fi namni hedduun akkaataa itti ilaalan adda addaa. Success jechuun gabaabinatti gartee wanni ati barbaadde takkaa'u galma sii ga'uma gabaabinatti. Namni cinaan gartee successii tanatti jaarummaan laala, namni cinaan ammoo iimaana laala, namni cinaan gartee takkaa fuudhee ilmaan horee akkasitti ilmaan isaa akka guddatee fi bikka gaarii akka ga'u akkasiin laala. Inninis gartee yaada akkasii san dhiheessee ani immoo gartee successii kana akka biraatti laala. Ani akkaataan itti ilaalu dhugatti iimaana kiyyaan waan hin danda'u hojjedhee akkasuma sanitti rabbiin illee narraa jaalatee yeroo gabaabduu keessatti karaa rabbii kiyyaa deebi'uudhaan qabaata ka'u deebi'uudhaan fedhaa jeeti akkanatti gartee akkaawuntii isaa tanarratti May 5 barreesse jechuudha. Dubagaa barruu isaa tana qofallee miti wanni gartee inni halee hojjete sanis akkuma gartee asirratti inni kuni barreessetti dhugatti gartee successii inni barbaadu san godheeti irratti hirmaatee akkuma gartee inni niyyatetti karaa rabbii kutee jechuudha. Okay? So akkasitti gaa namni hedduun addunyaa tana guutuu irratti gartee isaaf akkaawuntiilee adda addaa irratti gargaarsallee godhaafiiti jiranii. Anillee karaa Facebookitiin share godheetiin ture edda galgala. Dhugumatti gartee namni gaa seenaa isaa tanaa wajjin haalaan dinqisiifachaa jira. Wanni gartee akkasuma sanitti gaa ijoollee hedduudhaatutu lubbuudhaan bahee tan silaa gartee dhumuudhaaf taate jechuudha. Dhugumatti gaa lubbuu nama tokkootiin akkanatti gartee wanni gaariin inni kun kutee garuu immoo nama hedduu gartee akka gartee rakkoo san keessa taa'u akka gartee faamiliin hedduun hin rakkannetti lubbuu nama hedduudhaa baasee ture jaaniti irraa haasawaa jiranii.